sagantaa keenya kanarratti argamte sadarkaa sagantaa gaaffii fi deebii kanarratti hirmaachuu keetiif baay'ee si galatoomfanna. Duraan dursee maqaa kee ibsi. Maqaan kiyya Olaanaa Amannaa Njaanii kanneen irraa dhufe godina Harargee lixaa aanaa Daaroo Labuu yookiin immoo bulchiinsa magaalaa Machaadhaan mijataa hin dhufe dorgommii Open Entertainmentii kanarratti hirmaachuuf ijoollee xiyyaallee qabee Finfinnee dhufe. Baay'ee bareedaadha gaa'ee. Mee Open Tournamentiin kun haala kamiin qophaa'e nu ibsuu dandeessaa? Dorgommiin Open Entertainmentiin tun takka hangammaatti akka godina keenyaatti yookiin immoo akka godina Harargee bahaa fi lixaatti qophaa'ee jiru. Garuu immoo yeroo jalqabaatiif qophaa'ee wanni isa irratti argee waan babbareedduudha. Fakkeenyaaf waan Oromiyaa irratti wanni akkanaa godhameen argamin